Yuunivarsiitiin Saayinsii fi Teekinooloojii Adaamaa barattoota bara 2018 ogummaa garaagaraatiin eebbifaman dhaabbilee hojjechiiftota waliin kan walitti fidu sagantaa agarsiisa hojii marsaa 7ffaa qopheesse. Yuunivarsiitichi barattoota 1387 ogummaa garaagaraatiin barsiisaa ture keessaa barattootni 324 dubartoota yoo ta'an, kanneen keessaa dubartoota 223 ta'aniif carraa barnootaa kennuun isaanii yaadatama. Sagantaan guyyaa har'aas barattoota ogummaa garaagaraatiin eebbifaman dhaabbilee humna namaa barbaadan waliin haala carraa hojii itti argachuu danda'an irratti sagantaa wal qunnamsiisa hojii uumameedha. Pirezidaantiin Yuunivarsiitii Saayinsii fi Teekinooloojii Adaamaa Dr. Lammii Guutaa haasawaa taasisaniin yuunivarsiitiin keenya barattoota ogummaa garaagaraan barsiisee eebbisiisuu cinaatti haala hojii itti argachuu danda'an irratti dhaabbilee humna namaa barbaadan waliin kan hojjetudha jedhu. Barattootni beekumsaa fi dandeettii gonfataniin dhaabbilee fi warshaalee adda addaa keessatti qacaramuun kan hojjetanidha kan jedhan Dr. Lammiin carraan kun barattootni baasii addaaf osoo hin saaxilamin kan qaxaraman ta'a jedhu. ተመራቂ ተማሪዎች ከተመረቁበት ተቋም በቀጥታ የመቀጠር እድል የሚሰጥ በመሆኑ ብዙ ወጪ ሊያስወጣ የሚችለው የትምህርት ማስረጃ ማረጋገጫ ውጣ ውረዶችን ሊያስቀር ይችላል። Kana malees waggoottan darban irraa barattootni keenya ogummaa isaaniitiin carraan qacaramuu parsantii 86.3 gahuun yuunivarsiitii keenya adda taasisa jedhu. ባለፈው 2017 ላይ የተመረቁት 16 ላይ ተመርቆ 17 ላይ በተካሄደው ጥናት 86.3 በመቶ መድረሱ ለማወቅ ተችሏል። ዳይሬክተር ኦላና ኢንስቲትዩቲ ሚሶማ ኢንተርንሺፕ ኢትዮጵያ ኦቦ ሐሰን ሁሴን ጋማ ኢሳኒን አካ ጀዳኒቲ በራታን ኦጉማ ዩኒቨርሲቲ ራ አርገቴ ዳብሌ ቀጨረሙ ኬሰቲ ሻካሉ ከላቃፊ ኦጉማ ኢሳ ቴክኖሎጂን ወልሲምሲሱን ሆጀቴ ጅሩ ፊ ጅሬኛ ኢሳ ገጌሱፍ ጨራ ጉዳዳ ጀዱ ጆለን ኩን ከላቅ ኢሳን ረት ሁንዳኒ rakkoo hawaasaa furuu kan danda'an rakkoo industiriituu furuu kan danda'an rakkoo yuunivarsiitii kanaatu furuu kan danda'an san furanii akka isaan hojii uumuu danda'an gochuudha. Kana gochuuf garuu amma entrepreneur ta'uu fi beekumsi qofti gahaa miti, beekumsi waraqata irraa argatan gahaa miti, mana barumsa irraa argatan gahaa miti. Hamma tokko hojjetanii ofiis arganii muuxannoo gahaa fudhatanii namas wal baratanii social capital kana kuufatanii osoo garas deemanii irra filatamaadha. Barattootni eebbifamanis carraan akkanaanuuf mijatuun isaa hojii barbaaddachuuf yeroo keenya kan qusatuu fi baasii hin mallirraa kan nu oolchudha jechuun yaada kennan. Ani carraa kana argachuu kootti baay'een gammada. Dhugaadhumatti dhaabbattoota garaagaraa deemee barbaadu irra bakka kanatti dhaabbattoonni dhufanii joopiks ofii isaanii ibsaa jiru. Wanta hojjetan hunduma isaanii waasti waan argisiisaa jiraniif isaanirraati wanta isaan hojjetan adda baasne waan barbaannu irrattidha jechuudha kan galmoofnu. Fakkeenyaaf ani barataa software engineeringidha. Asirra dhaabbattoonni software of keessaa kam akka ta'e adda baasuudhaan isaan irrattidha kan inni apply godhu jechuudha. Carraa kana argachuun koo kanaan dura wanti argaa turee fi asitti immoo gaafa dhufee isaanii waa'ee kaampaanii isaanii san information gaafa naalaatan gara piraktikaalitti gaafa deemu gara fuulduraatti maal akka qunnamuu danda'u immoo interview irrattis immoo waa'ee kaampaanii sanaa booddee naaf salphisuu danda'a. Dhaabbileen humna namaa barbaadanis gama isaaniin gosa hojii dhaabbilee isaanii ibsachuun humna nama barbaadanu yuunivarsiitii irraa wal qunnamnee argachuun keenya carraa gaariidha jechuun yaada kennan. Barattoonni hedduu jiru yuunivarsiitii kanarraayis yuunivarsiitota biraatirraayis jiru. Simannee waliin bahanii shaakallii kan taasisanidha. Karaa biraatiin dhaabbanni keenyas injiinaroota ga'umsa qaban, dandeettii qaban, ga'umsa qaban dargaggoota dhaabbata fuuldurattis simatee barbaadee waliin hojjetudha. አዲስ የተመረቁትን የዚህ ዓመት ተመራቂዎች ወደ ተለያዩ ድርጅቶች የሥራ ገበታ ላይ ለማስቀጠርና እነሱን ብቁ ለማድረግ ነው እዚህ የተገኘ ነው። fuuldurattis yuunivarsiitii kanaaf qofa odoon taane akkuma biyyaatitti dhaabbanni ijaarsaa guddaan kun abdiidha. Ijoollee injiinaroota hedduu barbaada. Injiinaroota eebbifamanii bahan ofitti makuudhaan hojjechuudhaaf kan deemu ta'a jechuudha.